Naayimiyaa boqonnaa afur lakkoofsa tokko amoonnaa qophaa'e lammaffaa mootota boqonnaa ja'a lakkoofsa sadiirraa kaaseen dubbisa. Isaan keessaa inni tokko Adaraatis immoo nuyi garboota kee wajjin hin naqxuu jedhee inni immoo deebisee nan dhaqaa jedhee. Eshi minaa dubbisi. Nuyi Yihuudoonni dallicha deebifnee ijaaruu akka jalqabne Sanbalaax yommuu dhaga'e baay'ee in dheekkamee nutti hin ga'ises. Baay'ee dheekkamee nutti hin ga'ises. Inni warra hidhata isaa fi loltoota Samaariyaa duratti Yihuudoonni dadhaboonni kun maal hojjechaa jiru? Dallaa mandaratti deebisanii ijaaruure. Dallaa mandaratti deebisanii ijaaruure. Amma isaanii aarsaa dhiyeessuudhaan hojicha guyyaa tokkotti finna jedhanii yaaduure. Hamma dhagaa gubatee caccabee tuulamee kanaan akkuma inni jirutti deebisanii ittiin ijaaruu danda'uure. Waan gubataa waan caccabaa kanaan dhuguma manni ijaaramaare. Ishi. Xoobi'aan amantochi inni isa bukkee ture immoo jarri kun maal ijaaraa jiru? Dallaa isaan dhagaadhaan ijaaran kana waangoon iyyuu utuu yaabdee in caccabsiti jedhe. Dallaadha garuu maaltu diiga? Waangoo. Amma waan kana utuu garaan keessan hin fudhatin amma kudhanitti irra deebisiisa. Garaan keenya fudhatu macaafa kana. Maaltu dallaadha garuu maaltu diiga? Waangoo. Amma kun tuffii guddaadha. Tuffii guddaa nama hojii irratti kan. Ishi. Ani namiyaani yaa Waaqayyoo keenya tuffatamuu keenya dhaga'i. Maqaa Yesuus. Arrabsoo isaan nu arrabsanii. Oy. Waaqayyoon waan tokkoon si kadha. Biyya kanaaf situ na kaasa. Sagaleen kun immoo akka dubbatamuuf situ natti kenna. Lapheen saba kanaa hin fudhatu wanti nama lallabuuf jedhu kun. Waggaa kana keessa barri kun utuu kee hambayin ana mucaa kee irratti ta'u. Anaafis ta'u. Laphee warra amanan irratti moo ta'u. Ameen. Ishi. Dhaga'i. Arrabsoo isaan nu arrabsanii matumaa isaanitti deebisi. Ilaa dhaggeeffadha. Nama hojiitti itti uffatame wanta nu hojjechaa jiru kana diina dhoowwuu dhiisiiti waan golichi saa jedhanii tuffatan harkatti. Ishi. Akka isaan saamamaniifis biyya warra isaan boojuutti dabarsiisaan kenna. Isti harka rukutaa. Taa'e. An jireenya koo keessatti waan tokko ana miti. Afurri Waaqayyo anarra jiru waan tokko jaallata namarra. Anammani lallabu kalaqoo natu kalaqe miti. Natu caafe miti. Ani sanatti kenname lallabu. Waan silumaa jiruun sagalee Waaqoo natti kenneen dubbadha. Garuu afurri narra jiru waan tokko jaallata. Kennaadha waan ta'eef. An nama hiikamaan barbaada. Dhukkubsataan rakkoo hin qabu. Dhukkuba qabaachuun ni rakkoo hin qabu. Garuu dhukkuba kanatti nam fayyadanii amanuu dadhabuutu rakkoo qaba. Hiyyoomuun rakkoo zarii miti, rakkoo dhiigaa miti. Hiyyummaa keessaa hin bahu jettee of amansiisuun kee garuu rakkoo keeti. Sagaleen cufaa bana. Karaan hin jirre karaa baasa. Faroon jiru karaan hin jirre karaa baasa. Afaanni keenya hin jedha ofirratti murteessuu garuu hin dandeenye. Wanti nu dadhabne isa kana. Torbanin wanti nu wal yaadachiif tuttuqanuma tumannaadhuma kaayidhuma tirima ta'e baqa. Hamma torbanii yaadachiif otoo ofirratti murteessee dhufe ergaan hin geeddaramaan jedhe. Sagalee kan dubbadha. Mata duree nama hojii jedhee dubbadhaan. Akkuma biyyaatti wanni nami jedhu jiru. Ilaa suuqiin nagadu maal hojjettaa yoo jedheen hojii xinnoo tokko yookiin an hojii dhabaadhaa innumti hojjetu. Yookiin inni komishinii hojjetu maal keessaa hojjetu daldala kam keessaa jiraatu. Maal hojjettu jedhan konfidensiidhaan an hojii koo kana jechuun danda'u. Hamma isaa danda'an waan hojjetu dhokfatee jireenyuma isaatti hin geggeeffachuu barbaada. Himuun barbaadu namni hojii isaa. Maaliif himuun barbaadu yoo jettee tokko hojii tuffata. Hojiin kun anaannawa qasiisaa, naqaanessaa, hiriyoota koo gidduutti na saalfachiise waan argatu mana namaa hojjettu, kushinaa kee hojjettu, hojiin hojii. Hoteela kee ajan hojjettu, hoteela kee an hojjedhan jettu, hojiin qabu jetti malee. Daldala kee inni jiru yookiin salbaachi wayi karaa irratti gurguroote maal hojjettu hodhan hojii hojjechaa hin jiru. Nama baay'ee takka namni sitti matu nama muraasa.
hojii caba wayitti waan lakkaa'uuf hojii kan hojjetu nama mataan fayyaa ta'edha. Namni mataan isaa dhukkuba gajjedhee taate leestiroon xaragu namuma sammuun isaa fayyaa leestiroo xaragu hojii leestiroo hojjeta. Namni mataan rukutame nama maraataan nama dhagaa sitti guura malee dhoqqee sirraa miicu sammuun isaa waan fayyaa ta'eef caammaa sii xarage dubbatamu. Naahimiyaan namni hojii kun mana mootii kee adaadhii buusa dhaggeeffadhu nama mul'anni kun itti himamu. Konfiidensi ittiin dallaa ijaaru ija jabummaa isaa hin qabu. Miliyeenarii taateef hojii sitti hin kennu Waaqayyo. Iddoo haasaan si ijaaran nan lakkee Waaqayyo. Daawitiin. Hiyyee harka xuriin iddoo haasaan ijaaru. Horii nama tokko tokko Waaqayyoon barbaadu. Xuriin. Waaqaafis hin ta'u siifis hin ta'u. Mana mootummaa kee adaadhii buusa laal. Garuu sammuu hojii qaba. Bakka jiru sanatti kadhannaa hin dhaabne. Hin dhimne addaan hin kun kadhannaa isaa akka itti ufetti jira. Akkuma itti ufetti. Warra daadhii buusuuf keessaa guyyaa tokko namni dhaqee oduu itti hime. Oduun itti himame kun akkeedha. Dal'aan abboota keetii badeeraa. Horiin akka barbaadde keessa deemaa jirti. Achi keessa lafee abboota keetu jira. Warra dallaa Yerusaalem ijaaruu irratti waraanan achi keetti dhumanii lafeen isaanii caccabeet achi keessa jira. Jennaan fuulli isaa qayyarame. Fagaq jechuudhaan beekama fuulli Naahimiyaa. Kolfuudhaan akkasi nama ettayina ilaaltan kaname fuulli Naahimiyaa akkas bitti. Jechaa daadhii buusa. Lafa Naahimiyaan jiru nama dhaqee daadhii meerra gurbaan sun jedha. Mootiin fuula isaa beeka. Otuu fuula keen argin namni buddeenatti namaa laattu hin baru. Fuula hin qabdu taanaan buddeen masoobii kee hafuutee namaa laattu. Tuuti fiddee hin nyaadhu. Fuula gurraachisitee. Sharaa waxxartee matuma masoobii hanko nyaadhu mee dubgootee keessee manoo nama tokko dhattee haatumti qee tokko dubgootee nyaadhaa kaa jettee yoo teesse callumattee nyaatamoonni iftam. Summii sitti ta'a. Summii sitti ta'an jedhe. Nama tokko tokko akka nyaatte akkatti nyaachisu dhabe Waaqa. Waaqa buddeena haaraa harkarra sii kaa'u dhufee. Kostoorettee ilaalta. Macaafumti kun qannoodhuma kana sitti fakkaataa jira. Macaafumti kun namicha ollaa keessanii si arrabsu yookiin wangeela baatee akka bakkamtirii wayi akka nama noormaalii wayi fakkaataa nama baay'eetu. Sammuu wangeelli geeddare mootonni jijji kan biraatti qayyaruu hin danda'an. Appilikeeshinii biraa gashuu hin danda'an. Mana mootummaa taa'e sammuun isaa appilikeeshinii biraan fudhan. Achi keessa taa'e waa deebisuu shaakala. Achi keessa taa'e danqama keessa taa'e waa deebisuu shaakala. Iddoo sirrii argattee diiddeeyyate. Lafa sirrii argatte karaatti waa diiddu barbaada. Namni tokko tokko akkas bara. Iddoo sirrii yoo argatte karaatti waa cabsu, karaatti waa saamu, karaatti waa balleessu, karaatti nama dha'u, karaatti nama caalu barbaada malee karaatti waa ijaaru barbaadu. Nama baay'ee akkas. Haala argateen sammuu waa ijaaru qabatti geette. Fuula isaa durii qayyarame akka inni itti qayyarame waa diigamuun jaallatu. Buddeen dhaba miti fuula isaa kan geeddare. Waan nyaatu waan uffatu dhaba miti. Dallaa abboota keetu diigamee jira jennaan fuulli isaa qayyarame. Hamman dallaa isaa deebisutti. Mootiin naqee maanni fuulli kee akka duraa miti maal taate? Yaa mootii waan tokkicha na deggare. Dallaan abboota koo diigamee waan jiruuf isa nan deebisaa. Gaafan karaa kanarra deemu namni yeroo na gaafatu xalaa darbiinsaa naa kenniidha. Lafa deema tiraanspoortii gaafate miti. Tiraanspoortii gaafatan keenya mataa hoqqata. Birriin itti naqee waa hiriirandirii hojjedhu na beela. Nama hojii taateennan yoo akkaawuntii irra waan qabdu ta'e liqeeffattee jalqabde. Sammuun kee hojiirra jira taana. Sammuun rafeennaan miliyoona akkaawuntii irra geessee
achuma irratti seedda akka nama eegu kuma lama achirratti ishee ma eedda achuma irratti sammuun kee hojii irra jira taanaan liqeeffattee hojjettaan jedhe sammuun hojii hojjetu rafu sammuun hin rafne harka keessa qabe namoota hojii hiikanii jiran labaasaa kaarra hadii labaajaan namoota hojii waaqayyo waa himnatti bebar ergaa kan fudhattes dhiifte namoonni hojii hiikanii jiran namni 23 ganna kana keessa akka ajaa'ibaatti shaanxaa gatte fuutee hojiitti eegalta ergaa sii qaba ammas hojii hiiktee kan jirtu barattee daldaltee hojiidhaan ala ta'e kan harka hiikattee harka akka Phexros fa'aa kiyyoo miccitee teessee kan jirtu amma hojiitti deebita. Nama si bitaa mirgatti qabeetti hojiitti si deebisa waaqayyoo naa jedhiin. Eshi jedhiin ammas. Gaafa dhaqee xalaa kana gaafatu mootiin xalaa kana barreesseef Nahimiyaadhaaf. Gaafa dhaqu wanti hundumtuu dallaa Yerusaalem babbadaan diddiigameera. Deebisuudhaaf yeroo dheeraa nama gaafata. Waan lama isa gaafata. Tokko humna namaa. Lammaffaa lola gaafata. Dallaa sana deebisuuf irraa lolu humna namaa gaafata. Qophaa fi iddees waan gootu hin qabdu. Dallaa Yerusaalem deebisuuf saanjaa saasitti hidhateeti harka bitaatti waan ittiin diina lolu qabateet harka mirgaadhaan hojii hojjeta. Ammatu lafa hojii keetti lolli wayisitti ka'eeti gurra jisitee magaltay dhaabattee mallee hin falmattu. Naariyaniim jedhe tokko. Naariyanii. Maal waaqoo kana na agarsiisuuf na dibdee ammati. Naariyanii. Takka dhaabattee man dubbatattu. Nama najjeesin malee qofa yoo falmatte rakkoon qabu. Maal hojiin hojjechuun barbaade yoo rakkoon qabu. Irraa naariyanii deemati gala. Irraa lolaa mul'atachuun akkasi bara. Namni hojii diina irraa lolaa hojii hojjeta. Irraa lolaa. Nan hojjedha jecha. Lola qaba deema gala. Buna danfisuu jalqabdi. Torban tokko gidduutti namni dhaqu iddoo tokko naa kadhatte gadda dhufte. Bunan jalqabeetti. Ilililiin jedhe. Waaqayyo baga hojii kana sii kenne gammadee. Garuu maal godhe nama dhufuu deemee. In obsitu torban tokkotti namni hin baruun jedhe. Maal of yoo qabdee mati. Gabaasa kamtuu torban tokkotti dhufe cikkee mana guutu. In ofii dhugi deebii torban tokkoof ofii dhugaa dhumati. Hiriyoota waamtee affeeraa dhumati soo jalqabdeeti. Dursa koo akka kisaaraa wayi jalqabdaa. Callumattee mati tola faadhu obaafta nam. Haadhu guutaa'e. Gaafa guyyaa lammaffaa tola nama sadii fide itti gurgurta gaafas immoo. Maal goota reennaani amma nama sharaa koonaa buqqisuun dhabeeti. Torban meeqatti torban tokkotti nama naa buqqisuun dhabeeti. Amma obsa torban tokko taa'ee hojii isaa irratti taa'ee diina irraa lola hojjetu mitiyooti akkamitti siyaa hojjechiisu waaqo. Ji'a tokko ji'a lama sadiitti nuuf eegal. Mee ilaala nama tokko miindaan ishee 2,000 taateet. Rafuu moo 2,000 argachuu caala. Kamtu caalaan jedhe. Maaltu si rakkisere 2,000 nyaachaa filannoo biraan barbaaddu. Maaltu mana taa'u moo hojii hojjechuu caala. Tolayyuu haa ta'udha hin hojjettu. Hamma miindaan dhufutti. Sammuun kee hojii irra jira taanaan buddeen nyaatutti otoo hin taane waan hojjetutti gammada. Sammuun hojii. Waan hojjetu. Birri isaa xiqqaatan jedhu. Birri xiqqaatan jedhu. Waan argatu waan hojjetu. Maalan kaayee darbeedha. Nama hojiiti bara. Namni hojii maalan kaayee darbeedha malee maalan nyaadhee darbe hin jedhu. Har'a maal nyaatta? Xibsii. Har'a maal nyaatta? Shiroo. Torban guutuu xibsii reebaa baate. Xibsii ma nyaachaa baate. Waan keenya taanaan ati hantuuta. Afuurumti waa harraabee darbu kun sirrii miti. Kaadeen maal? Maal ariitiinsaa? Ani raajichi immoo irraa sirriira hin jiru. Gaafa galmoo
harka galmu dhibee naa nyaatu haadha ko waggaatti tokko kofaltaa sila harka gas qab ergaan sii qaba balbalatti dhiibaa jirtu sana dhiiftee deebuuf jetta adam ergaa nama 11 dubbataa jiraama gabaabba deettee dhiiftee galu fetta gabaad dhufeera waan tojjetu tarraaqameen jedhi kamalo harraa kaasee simboo waaqayyootti deebi'eera yee lafaa ka'itti simboonnatti deebi'eera jedhi maalo ameen jedhi nama sadi cabbat ameen sii teeranitti ameen sii teeranitti namni hojii filannoo baay'een baay'u lafa jirutti jalqaba gaafannoo hojii kana jalqabu waatu ta'e dhaggeeffadhaa namoota gurguddoodha jedhaman akka biyya sanaatti Sanbalat Xoobiyaan lola irratti kaasan otuun lolii dhaqeedhan gaafa waa jalqabdu hojii kee warra sirkatti tuffatantu baay'ata gaafuman hojii jalqabu maa inni kana dallaa dhagaa caccabaa kanaan dhuguma dallaan ijaaramaa reedha tuffii guddaadha hamman kuftuuree siin jedhu yoon kuftate kufiiti inni isini yoo dhuguma kufaatii ta'e hin kuftaati hin kuftaa namaaf dhiiftee hin deebiin jedha ishi dallaati ijaaruuf jettu kana waangoliitu caccabsaa tuffiidha kunis ammatuu nama hojii bitite sammuu isaa keessa waaqa waan haraan keenyatee dhiisee gala naamiyaan maal gochi waan gon caccabsite hojjedhe sababni isaan inni ijaaraa dallaa waan ta'eef waan ati ijaartu namoota akkasii si duukaa jedha namoota amilee kee kaa godhanii cabsan namoota akkasii duukaa lammaffaa namoota yoo birrii si qaban birriin si gargaaran namoota yoo yaada qaban yaada si gargaaran jarri kunis jiru namni nama keessa waan lamaan kana lamaan sii qabu qabda nama akkatti jibbitu hin qabdu nama akkatti dhiiftus hin qabdu tokko nama birrii si deeggaru qabda mul'ata keessanaaf lammaffaa yaadaan jabaan ayizoo kan sin jedhu qabda keessaa immoo gurguddaaf ciccimaansaa wanni kun hin milkaa'u bara waan sirrii hin taane jalqabde nama sin jedhus qabda isaan kun persentiin guddaa baay'ee guddaa ta'u hin cimaa isii gal warreedhan hin baay'atu nama hojiiti nama si bira kan qabate naa gaafadhaan ati nama hojiiti moo nama oduuti jedhaani nama maaliiti mee warri hojii qabdan ilaa galaan deebise tokko kana kaalaa kuno amma hojiin buna danfisuu duwwaa miti jedhan hojiin hoteela kee hojjetaa mootummaa duwwaa ta'uu miti dura kan natti fakkaatana yeroo warran gafa keenya baratanii hojjetaa mootummaa ta'anii bakka barattee fittee hojjetaa mootummaa ta'uun akka waan jannatatti galteetti ilaalama baadiyyaatti akka waan sadumaa guddatteetti ilaalama sadumaa bakka macarrashaa guddatteetti ilaalama ani immoo ergan dhufee adda nagee baratanii fixanii dookimentii fure dirijjitii haa ta'u hojii mootummaa ta'u dhaqanii qaxaramuun nama waraqaa ofii isaatiin itti mallatteessee na garboonfadhu bara baraaf si jalaan ba'u harka sitti kennadheeraa jedhee nama qee garboomu natti fakkaataam maaliif jennaan waaqayyo tokko namaatiif mul'ata kenneera sirra waan hojjettu qabdaati gara addunyaa kana yoo lafa hojjettu lafa jirtu waan keessee dabartu qabda mee warri kana keenya jira warri an kan koon qaba kan namaa miti warrettan kan koon qaba mul'ata kan koon qaba abjuu kan koon qaba ergaa kana dubbannaan jedhe waaqayyo waan mul'ata kee yeroo dheeraaf haguugeef dhokse kana sharaa rakkinaa kana ciree gateera sirra harka keetti ciriiti narraa cirameera jedha iyyaata akkasi mootota isa lammaffaa boqonnaa jaalakkoo tokko namichi hojii tokko mi'a hojii hin qabu ilaa dhaggeeffadhaa nama hojiiti mi'a hojii hin qabu mana qulqullummaa keetti manni isaanitti waaqeffatan itti dhiphateen jedhe
waldaatu itti dhiphata isinitti beeku amantoonni bara keenya amma nu dabalatee dhiphina manaa hin qabnu dhiphina yaadaa qabnu amantoonni duri bara eessay dhiphina yaadaa qabu miti dhiphina manaa qabu manatu itti dhiphata an keenya manni bal'aa yaadaa dhiphate yaadatu hin jiru amantaa mana amma takkas mana bal'aa keefi yoo xinnaate mana yoo laaltanii keettu warri gaa'ila qabdani inni dhiiraayi manni sos baaratti nu gaa'edha siree asiin kaannaa komodiinoo ishee xinnoo binnaa'edha caammaan keenyas taa'aa hidheeti murteessanni dhiira haati manaa ammoo keetti ngibbii mulu'etti iddoon ciisicha ijoollee achi ta'uu qabaam jetti isheen caammaa keenya waan irra kaan madardariyaan bitamuu qaba jetti haadha manaati laa dhaggeeffadhaa sireen kun jijjiiramuu qaba jetti innoo amma barri darbutu waan irramna jedhan immoo birrii abbaan mana argatu yoo baay'ate kuma shayyoo ta'e haati mana ammoo teessee wacii 10,000 faraddi ati abbaa manaa fidee hin bidduure mana fuutereetti in ajjeeftaa yoo ni dhame maadoo konduu amaan maal warri dhiiraan kon fudhame zargii dhaqanu eessa innumne warri dhiira keettu warri fuutanii manarra yaadi kee aballatu jedhaan yaada manaati kadhaa ameen jedhaa kanatti harka walii rukutaate rukutaan jedhe harka bara 2012 barani keessattuu bara sana caalmaatti mishineriin hojjechaa ture 2011 kunos kan shawwaa kabaa keen ture bara sana goddanyaa koo tokko mana kireeffannee teenya manni kiraan kuni ol galtaa hima ciifta ila hin teessum waan haasofne waan finne waan nyaannu nyaanneet ol gallaa inuma ciifta malee teesseen haasoftu hin jiru waan irra taa'amu iddoon isin jiru mataan galtaa ganama immoo akkeetti baatan dirgan rakkoo birriitiif garuu achi keessatti sammuun bal'aadha gaafan gadi bo'u waan addunyaan lallaba manannatti dhiphate malee yaadi koo fayyaadha nama hojii taanaan iddoo jirtutti carraa keeki mana bal'ifachuuf mi'a hojii hin qabu ilaa dhaggeeffadhaa fixaan jiraan mi'a hojii hin qabu mi'a ittiin hojii hojjetu ollaadhaati dhaqee ergifate namni hojii hojjetu gad hin taa'u ilaa dhaggeef rakkoon nama hojii hojjetu uffati isaa xuriya yeroo baay'ee nama hojii hojjetu biratti dogoggora 1000 argita dogoggora qabaa jechuus hin gaatu nama hojii hojjetu tuulee lafa kaayee qaba dogoggora kan hin qabne halkanii guyyaa kan rafu caamma isaa in xuraa'ee fi inni isaa in jallateef hin qajeele isaa kan ilaallatu surree kana hin qallateef hin bal'ate isaa duwwaa kan ilaalu kootiin koo maal fakkaata qofa halkanii guyyaa waa'ee kootiif waa'ee shamuzii waa'ee caammaa kan yaadu hin dogoggoru kootiin irratti butute caammaan kun akka irree abbaa baqqalu miilli isaa jallatee otuu jallatu achi ol ilaalee inni hojiidhaa galu dogoggora qaba hojiirra jira yookiin haasaa dogoggora yookiin hojjetu waa balleessa amma miidiyaarraa calluu badhanii qeeqaa ol takka nama rafu qeeqee nama qeeqee beeku hin argine maali haasaatiin 24 raftaadhe nama qeeqee beeku hin argine tajaajila baluutu akkas ta'e raajii akkas godhee dubbate wangeela sirrii malee dubbate akkaataa malee hiikee haasaan isaa akkasii dubbannaan isaa akka safuu hin beeku hojiirra hin jirtu taanaan waa'ee hojii hojjetu haasoftu kanuma hojiirra hin jirtu taanaan namni hojiirra hin jiru buna danfifannaa waa'ee hojiirra jiru maal namichi naggaadeen sun immoo jawwee qaba jedhanii hojiirra jira kanaaf
Maal gurbaan tajaajilu sun immoo wanti dheengaddaa buraayyuu kana kee olii gadi joora jedhanii hojiirra jira. Situ rafe malee inni ramne. Kenna harka kee. Dhaabaa saakar. Harka kee oluma dheeressiti ani nama hojii ta'e. Maal natu dhagaan jiru moo saba kana jechaa jiru? Maal jettan? Nama seera jiru har'aa kaasee waaqo nama hojii si haa godhu edin. Nama oduun ta'in nama hojii ta'edhaani. Mee namni an nama hojii ta'e guddisi ameen jedhika. Haasaan keenya jiru. Nam Finfinnee kana waliin agartu abbe. Karaa kan biraa ta'a malee yeroo tokko tokko cubbuun Finfinneen jiru dhee yaadee ture. Ergasii babbade malee maafan akka beektu ganama 12 haati manaan jiru abbaan manaan jiru inni tokko hin jiru tokko faabirikaa dhaqaa tokko kaanseraa dhaqaa tokko hojii mootummaa dhaqaa waa'ee nama haasa'uun hin jiru. Hojii kenneef yoo duurraayidhe. Amman keenya abbaan manaan ta'a haati manaan teessi abbaan hin ta'a akaakayyuun ta'a guyyaa kana guutuu maqaa nama 50 taasisamee oola mana nama tokko keessatti hojiitu hin jiru. Waaqayyo oduu si dhiisi yoo barbaadu hojii siifa kennu haa dhokku si deebisaa kennu. Maal hin gubatteetis maal hojjettare harka kee as qabila barraa hadiyaas ergaa sii qaba har'aa kaasee waaqayyo balbala hojii si taabanu. Nama quba nama si bira jiru har'aa kaaftee jedhe eebbis balballi hojii si taabanamu jedhin hin taayin hojjedhu jedhin maalo yoo hojjette badhufaa jedhin maalo siifa banamu jedhi itti naa himi. Dhugaadha kanatti kana mane harka kee ofirra naanneessi ameen jedhee ameen jedhi dabalee abbe nama 53 iddoo teessee arrabsamte kanaa kaateet lafa hojiitti asii ergade waaqash harka kee miilli kee irraa kaasee hojiitti biisii haa ta'u yee si eebbiseera har'aa kaasee harka kee hojiin eebbiseera miilli kee hojiin eebbiseera sammuu kee hojiin eebbiseera eebbifami. Harka walitti rukutaa.